Sinjaaladha jedheen du'a. Rukuttaa onnee kootii kan kee waliin dhoosisee ofiin gararraatti seensi moosisee jaalala keef gabroomiin hidhamee dhidhiitama. Kolonii seeqa keenan utuu yaadiin bitama. Doonii jaalala keen galaana addaan hiree xiyyaara yaada keen garaa waaqaa ciree taa'ee buusee baaseen gungummiin hiraaraa onnee koo keessatti utuu atin beekinan gamoosiif ijaara. Utuu atin beekinan bakka bashannanaa sammuutti siif tolchaa dhungoo kee dhandhameen qofaa taa'ee lilchaa. Utuu atin beekinan ramacii yaada keen garaacha feelladhaa bifaa fi haala keenan qofaa si jaaladhaa. Dhugaa atin beektu danaan fuula keetii seeqni ilkaan keetii baallee jakoo qabatee akkanaan dararu atin beektu. Siin dhabuurra of dhabuuf shiboo ibsaa qabuuf lubbuun koo sodaatee akka nama raruu atin beektu. Eeyyeen atin beektu siin argachuuf gaadee yommuu ittiin si dhabu siin dhaba koo yaadee akkam boquun cabu tasuma atin beektu. Garuu isa dhumaa kottu waan sitti hima. Utuu atin beekin daa'imman keenya hedduu yaadaan guddiseera. Utuu atin beekin jaalala koof kan kee ardii torban itti yaadaan mul'iseera. Amma garuu ati guci jaalala keenyaa sadarkaa yaada kootti qofaa akka nafne dhaba kee miidhamee ruhii fi onneen koo hubamee akka rafne abjuutti galaannee akka taanuudhaaf firaa kottuuti akkas naan jedhi boolla qarqaran jira jedhi maaloo yoo jette nan fayyada yoo jette naaf wayya. Dhugaa waaqaa dhugaa lafaa yoo jette lubbuun koo nafa. Kanaaf sittin baay'isu ba'aa sin jaaladha jedhi maaloo lubbuu koof kun qoftin ga'a. Utuu kiraan na gotatuun afaan keerraa kana eegaa maaloo sin jaaladha jedhi yoos du'a akkan oolu beeka. Boolla du'aarraa akkan taru keessi kee yoon feene garuu homaa miti. Jaalalli koo kiiloo kaasee siif waa'uu dhabullee bu'aa ani garuu hafuura koo dhumaa baasee sin jaaladha jedheen du'a. Sin jaaladha. Eeyyeen sin jaaladha.